sadarkaalee jalqabbii marii ashamaa akkam nagaa jirtu ani yoobsan abbabeetii yoobsan arguu YouTube channel like share subscribe gochuun na hordofuu ni dandeessu. Sadarkaalee jalqabbii marii yeroo marii namoota waliin taasisan yookiin hawaasa waliin taasisan wantoota eeggachuu fi raawwachuu qabnu keessaa muraasa isaanii. Tokko yaada namootaa dursitee hin murteessiin obsaan dhaggeeffachuuf of qopheessi. 2. Battaluma yaada namootaa dhageesseen falmitti hin seeniin. Sababni isaa lola kaasuu yookiin marii kee addaan kutuu waan danda'uuf. 3. Haasaa namootaa jidduutti addaan hin kutiin. Fedhii isaanii waan addaan kuttuuf yookiin fedhii namootaa waan daangessituuf jalqabaa yaada isaanii dhaggeeffachuuf dirqami. 4. Yaada kee utuu hin dhiyeessiin dura yaada namootaa sitti haasa'uu sanaa dhaggeeffadhuuf. Namoonni dursa fedhii isaanii waan barbaadanii fi waan irratti maratamu yoo isaan dursanii haasa'u ta'e dhaggeeffachuun boodarra deebii laachuu yookiin immoo haala ittiin isaanii waliin walii galtuu falachuu. 5. Sirriitti akkasiif ibsamuuf gaaffii gaafadhu. Kunis namni akkasitti haasa'u yookiin gadi fageesse akka yaadu waan taasisuuf sirriitti akkasiif ibsamuuf irra deebiin gaafadhuun. 6. Hin raajeffatiin yookiin hin dinqisiifatiin. Sababni isaa jalqaba jajjee yookiin raajeffattee yoo jalqabde kan kee dhiisanii kan isaanii qofaa irratti xiyyeeffatanii waan yaada kee fi fedha kee murtoo kee haaluu danda'aniif. 7. Tasgabbiidhaan amansiisuu yaali malee humnaan yookiin dhiibbaa irratti gochuudhaan amansiisuuf hin yaalin. Kunis wal dhabdee si gidduutti uumuu fi marii kee addaan kutuu waan maluuf jechuudha. 8. Harka kennuu yookiin injifatamuu hin sodaatiin. Marii isaan mari'atanii fi ati barbaaddu yoo garaagara ta'eyyuu waan simmiinee fi eenyummaa kee hin tuqne yoo ta'e yoo kan isaanii si caale yookiin si bo'e hin gaddiin yookiin ittiin mufatiin. 8. Amala namaa waliin haasoftuu irratti hundaa'uun haasaa kee jijjiiri. Garuu qajeelfama itti amantuu tasa hin jijjiiriin. Sababni isaa amala namoota waliin haasoftuu irratti ilaaltee yookiin waan isaan haasaa jiran qabiyyee isaanii irratti ilaaltee jijjiiruu ni dandeessa. Garuu qajeelfama itti amantuu akka isaan sirkaa buusan yookiin si haalchisan taasisuu hin qabdu. 10. Kabaja kee eeggachuudhaaf hin rinciciin. Kaayyoon marii keessanii beekumsa wal jijjiiruu ta'uu qaba malee kabaja argachuuf wal dorgomuu ta'uu irra hin jiraatu. Sababni isaa kabaja namummaa kee xiqqeessee kabaja mataasaaf wal dorgoma yoo ta'e boodarraa rakkoo keessatti si kufisuu waan danda'uuf. 11. Nama si'iin mormuu yookiin falmuu waliin wayita adda baatu akkaataa hamilee isaa tuquun adda hin bahin. Wantoota falmii waliin gaggeessaa turtan hundayyuu irraanfadhuu hamilee itti irraa addaan bahi. 12. Jechoota sasalphoo fayyadamii falmii jabaa godhi malee jechoota ciccimoo fayyadamtee falmii salphaa hin taasisiin. Jalqaba irratti jechoota ciccimoo yoo haasote jechoonni ciccimoon lolaa fi wal dhabdee waan uumuu danda'uuf jechoota sasalphoo fayyadamtee falmii keessan falmii jabaa fi cimaa akka ta'u taasisuuf yaali. Karaalee yookiin sadarkaalee ittiin wal falmii jalqabu yookiin karaalee falmiin jalqabuuf nu gargaaran 12. 1. Yaada namootaa dursitee hin murteessiin. Battaluma yaada namootaa dhageesseen falmiitti hin seeniin. Haasaa namootaa jidduutti addaan hin kutiin. Yaada keetuu hin dhiyeessiin dura yaada namootaa sitti haasa'uu sanaa dhaggeeffadhu. Sirriitti akkasiif ibsamuuf gaaffii gaafadhu. Hin raajeffatiin yookiin hin dinqisiifatiin. Tasgabbiidhaan amansiisuu yaali malee humnaan dhiibbaa irratti hin godhiin. Harka kennuu yookiin injifatamuu hin sodaatiin. Amala namaa waliin haasoftuu irratti hundaa'uun haasaa kee jijjiiri. Garuu qajeelfama itti amantuu hin jijjiiriin. Kabaja kee eeggachuudhaaf hin rinciciin. Nama si'iin mormuu yookiin falmuu waliin wayita addaan baatu akkaataa hamilee isaa tuquun adda hin bahin. Jechoota sasalphoo fayyadamii falmii jabaa godhi malee jechoota ciccimoo fayyadamtee falmii salphaa hin godhiin. Galatooma. Ani yoobsan abbabeetii yoobsan arguu YouTube channel like share subscribe gochuun na hordofuu ni dandeessu. Galatooma. Ulfaadha.